Akkam jirtuu hordoftoota keenya hordoftoota gonfoo miidiyaa dhuga ba'umsa faarfataa Paaster Baacaa Bayyanaa kutaa sadaffaa isiniif qabannee dhufneerra. Miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Kutaa tokkoffaaf lammaffaa warri hin dhaggeeffanne immoo duuba deebitanii miidiyaa keenya gonfoo miidiyaarraa dhaggeeffachuu dandeessu. Isa osoon dhaggeeffatiin sadaffaa yoo dhaggeeffattan isin hin fayyadu waan ta'eef isaan dhaggeeffadhaa. Kutaa 8 osoon baradhuun Gooftaa Yesus Kiristoosiin argadhe. Hanga kutaa 8tti barataa cimaan ture. Mana barumsaatti barataa sadarkaa keessa jirus ture. Isa booda garuu barachuu hin dandeenye. Sababiin isaa immoo amantaa pheenxee kuni akka malee waan jibbamuuf, dabalataan ammoo amantaa musliimaa keessaa waanan dhufeef doorsisi hamaan gamaa gamasii narratti ka'aatu ture. Mana barumsaa koo ammoo karaan irra deemee dhaqus xiqqoo baay'ee rakkisaa fi fagoo ture. Sababa kanaaf haati koo na jalaa ajjeesu jettee wanta baay'ee sodaattuuf akkan adda kutu ta'e. Ari'atamni guddaan waan natti ka'eef dirqama barumsa koo addaan kuteen kadhannaa yookaan immoo gara amantaa kootti cimuu eegale. Ani garuu akka Waaqayyo na wajjin jiru dhibba keessaa dhibba nan amana. Baay'een Waaqayyoon kadhadha. Haala kana keessa osoon jiruun keessa kootti waan tokkotu natti dhaga'amu jalqabe. Innis immoo akkan hojii hojjechuu qabudha. Kanaafi hojiin hojjechuu qabu immoo buna dhaabuu ture. Kanaaf buna dhaabuu tan gadi taa'e. Garuu Waaqayyo waan tokko godhee caakkaa guddaa tokkotu ture. Waaqayyo akkanachi keessa warra nagaadan yookaan na ari'atan jalaa miliquuf jaallate. Kanaaf yeroon sun anaaf yeroo miliqsuu Waaqayyo natti fakkaata ture. Waan nama dhibuu fi ajaa'ibu ammoo lafti sun kan namaas ta'ee kan mootummaas ta'ee hin beekun ture. Bakka sana kan na geesse hafuura Waaqayyoo ture. Isa booda laficharraa akkan buna dhaabu godhee laficha naaf kenne. Waaqayyoo akkan hojii sanatti biizii ta'ee yookaan immoo bakka hojii sanaa oolee diinota koo jalaa miliqus na godhe. Asirratti waan laman isinitti himuu barbaada. Inni tokkoffaan Waaqayyo na miliqsuuf achitti na erge. Sababiin isaa warri ani amantaa isaanii dhiisee ba'ee mul'inatti na ajjeesuuf na barbaadu yookaan immoo na eeggachaa turanii. Inni lammaffaan immoo Waaqayyo yeroo sanatti of na dandeessisuu barbaadeeti. Akkan bor namatti hirkadhee jiraadhu hin barbaanne. Dafqa buusee hojjedhee dafqa kootiin of danda'ee akkan jiraadhuuf akkan isa tajaajilu gochuuf jedheeti. Isa booda hoo maaltu ta'e laata? Egaa seenaan faarfataa Baacaa Bayyanaa waan nama ajaa'ibuu fi wanta irraa baratamu waan ta'eef kutaa arfaffaas isiniif qabannee dhihaannaa. Miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan ammayyuu subscribe gochuu hin dagatinaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Dhugumatti waan isin irraa barattan waan ta'eef obsaan kutaa tokkoffaa, lammaffaa hanga sadaffaatti akka dhaggeeffattan isin affeerra. Kutaa arfaffaan immoo yeroo dhiyootti isiniif qabannee dhufna waan ta'eef obsaan nu eeggadhaa isiniin jennaa. Eebbifamaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Seenaa irraa baratamu ammayyuu Waaqayyo isin haa taasisu isiniin jennaa. Eebbifamaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.